Buna Itoophiyaa gabaa Chaayinaa fi gabaa idil addunyaatti beeksisuuf kan kaayeffatee qindoomina daldalaa fi dinagdee Chaayinaa magaalaa Juudootti gaggeeffameera. Hooggantoonni mootummaa olaanoon turtii tajaajila oduu Itoophiyaa waliin taasisaniin Itoophiyaa fi Chaayinaan damee qonnaan qindoomina waliin qaban daldala irra darbee gara tumsa tarsimawaatti guddachaa jiraachuu ibsan. Qindoomina kana cimsuufis daldala bunaa guddisuun kanneen ta'an keessaa qaqqabiinsa buna Chaayinaa guddisuu, carraa taarifa bilisaa, ce'umsa teekinooloojii fi beekumsa qindoomina daldalaa elektirooniksii yookaan e-commerce akkasumas bulchiinsa hunaanitti gidduugalli daldalaa kanneen ibsamanidha. Diitaan ministeera qonnaa Dr. Ifaa Mul'ataa mootummaan oomishaalee qonnaa gabaa idil addunyaatti dorgomaa taasisuuf hojiiwwan riifoormii bal'aa hojjetaa jiraachuu himanii jiru. የሀገሪቱን የግብርና ምርትና ምርታማነት ለማሳደግና ተወዳዳሪነቱንም በአገር ውስጥም ከሀገር ውጭም በዓለም ገበያ ላይ ተወዳዳሪነቱን በጣም ለማስፋት Oomishaa fi oomishtummaa damee qonnaa biyyattiin qabdu guddisuu fi dorgomaa taasisuu, gabaa biyya keessaa fi biyya alaaf dorgomummaa isaa babal'isuuf galteewwan qonnaa garaagaraa teekinooloojii fi inooveeshinii gargaaramuun mootummaan hojii bal'aa hojjetaa jira. Kana irraa bu'aan argamee jira. Kanaafuu buna dabalatee oomishaalee kanneen biroo oomisha beelladaa fi qurxummii dabalatee irratti hojjetamaa jira. Baazaariin Chaayinaatti gaggeeffame daldalli bunaa qaama kanaati. Dorgommii akka idil addunyaatti jiru cimsuuf Chaayinaa fi biyyoota biroo xiyyeeffannoo keessa galchinee hojjenne. Daayirikteerri Abbaa Taayitaa Bunaa fi Shaayee Dr. Addunyaa Dabalaa gama isaaniitiin xiyyeeffannoo Itoophiyaan qulqullinaa fi oomisha bunaa irratti kennite damichaan jijjiiramni daldala alaa olaanaa argamaa jiraachuu dubbatanii jiru. የኢትዮጵያን ቡና በተለይ ሲንግል ኦሪጂን የሆነ ቡና መጠቀም ከጀመሩ ወዲህ በጣም አግሬሲቭሊ ወጣቶቹ ቡና የመጠጣት እድላቸው በጣም ከፍ ብሏል። ቡና ኢትዮጵያ ፈየደሙ እርግኤ ገለኒ አስ ደርገጎኒ ቡና ዱገን ደበላ ጅሩ ከነ ፈየደሙ ደፍ በበልኢና ገባ እረቲ ቆደ ፍጥቶተ ገረገራ ኡምኔራ ኮርፖሬሽን ፍሬንድሺፕ ኢትዮጵያ ኮሪቻ ወሊን ተው ቅንዶምን ሚኒስቴር ቆና ፊ አባ ታይታ ቡና ፊ ሻይ ቡአ ጉዳ አርገምሲሴ ጅረ ጀኔት አመን ካምፓኒዋን ባይኤን ቡና ቢታን አርገመኒሩ ነሞኒ ቡና ኢትዮጵያ አመን ባይኤን አርገመኒሩ አከሱመስ ጨራ ገባ በልኢሱዳ ፊ ወሊገልቴወን waliif mallatteessinee jirra. Diitaan ministeera tajaajila koominikeeshinii mootummaa Tasfaa'un Goobazaa konferensiin Chaayinaatti gaggeeffame buna Itoophiyaa bal'inaan beeksisuu fi carraa guddaa kan uume ta'uu himanii jiru. እውነቱ ቡናን በማስተዋወቅ ብቻ ሳይሆን የቡና ስርዓቱንም የኢትዮጵያን ባህልም ለማስተዋወቅ በርካታ ስራዎች ተሰርተዋል። ወልተጂቺ ቡና ቤክሲሱ ቆፋ ሶንታኔ ስርነ ቡና አዳ ኢትዮጵያ ቤክሱ ፊ ሆጂወን ሄዱን ሆጀተመኒሩ በረቶን ቻይናት በረተን ወሊት ዱፉን ገሬን አገርሲሳ አዳ ዲየሰኒሩ ወሊገለቲ ቡኒ ኢትዮጵያ ዳፍ ማልጀቹ አከቴ ፊ ስርነ ቡና ደንፊሱ ኬኛ ማል ፈካታ ከንጀዱ በልኢናን አገርሲሱፍ ያለ Mera. Kun ammoo walitti dhufeenya cimaa uumuu keessatti carraa guddaa kan uumee fi gara fuula duraatti ka'umsa ta'uu kan danda'aniif hojiiwwan bu'uura ta'anidha. Waltajjiin sirna buna danfisuu Itoophiyaa Chaayinaatti beeksisuu faayidaa bunni ijaarsa maqaa gaarii biyyaa fi humna guddaa qabu fayyadamuun hojjetamaa jiraachuunis himamee jira. Qindoomina biyyoonni lamaan daldala bunaa irratti qaban daran babal'isuufis jalqabbiin haaraa eegalamuunis himamee jira.